qaanfatta hujii isaa wajji dala iddirrattis if qaanfatta jechuudha. Saniifuu osoo inni isinii himu jirruuti jala yaa'u jirtanii jechuudha. Ittuma salphachuu ta'isa galaanoo jettanii kan farshoo kuuftanii abbootiin qabeenyaa maallaqa isinii kennitee akkasitti alba'uu turtan san ittuma qaanfachuu ta'isa. Sigalee. Mee galaana moo lubbuu namaa dursa. If gaafadha. Namni kabaala mukatti harca'u jira. Koriidari janii ma harargee koriidari janii harargee guutuu diigu jiran. Asiin koriidariin dhaabbate addunyaan jecha asiin ummata miskiinan buqqifnu jecha achiin ummata buqqisu jira jechuudha. Ashkarri Arab Emireet kun ashkartichi biyyamma Itoophiyaa tokkummaadhaan Arab Emireet harkaa Itoophiyaa bilisoomsuuf qabsaa'uu qabna nuti ilmaan Itoophiyaa. Kana arra beeksisni nan baasu. Arab Emireet jalaa Itoophiyaan bilisoomuu qabdi jechuudha. Namichi dallaala Arab Emireetii ergata kalaga diimaa dha'uu qabda jeera isa rakkisu jirus Arab Emireeti. Nuti ajandaan keenya ammatti laga diimaa miti nageenya. Ummanni Itoophiyaa wanni itti haajamu nageenyatti haajamu. Namni dhumu jira. Gaangistara hattuu namarra ijaareen nama fixu jira. Namni buqqa'u jira. Koriidari jeen nama sigalee haadireen tun kortee miskiina oofu jirti. Gibira kana matarraan itti gabbuusanii gibira Itoophiyaa guutuu Oromiyaa qofa kafalu jira. Keessattuu naannoo sadii. Keessattuu uummata Jimmaatii fi Harargee fi Arsii Baale kana kafalu jira jechuudha. Uummanni kun gatii kafalu jira jechuudha. Kana dhaabsisuu dursa malee. Ummata nageenya buusuu dursa malee. Ummata ifii dhageeffachuu dursa malee. Galaana diimaa jedhanii ajandaan isaan uuman gartee waan irra khasaaraati jechuudha. Waan irra khasaaraati bilayyan kiyya. Galaana diimaa wanni jedhamtu yeroo ammatti ajandaa keenyaa miti. Ajandaa Oromootiisii miti. Mootummaan kun mootummaa Oromooti maarree Oromooti waan jedhu dhawaa jala. Mootummaa PP'ti. Itti waamamni isaa ashkara Arab Emireeti. Fedhii Arab Emireet guutu jira malee. Fedhii Arab Emireetii fi lallabu jira malee halkanii guyyaa. Fedhiin Itoophiyaa nageenya. Fedhiin Itoophiyaa nageenya. That's it. Kadarra walii galuu qabna jechuudha. Inni immoo wanni deemuuf